Seenaa aslii gootittii Oromoo. Asliin nama kabajamtuu taatee fi seenaa Oromoo keessatti bakka olaanaa qabdudha. Isheen humna, abdii fi cimina uummata isheeti. Garuu maaliif Asliin uummata ishee biratti bakka olaanaa kan qabduuf? Maaltu ishee adda godha? Yeroo rakkoo fi hacuuccaa keessa isheen akka ifa, abdii fi ragaa onnee uummata Oromoo taatee mul'atte. Viidiyoo keenya har'aa keessatti jireenya ishee, rakkoo isheen keessa dabarte, akkasumas gahee isheen sochii mormii Oromoo keessatti qabdu waan ilaalluuf hamma dhumaatti nu faana turaan affeerraa keenya kabajata. Namoonni chaanaalii keenya subscribe goone ammumaa subscribe gochuutiin maatii keenya ta'a isiniin jenna. Turtii gaarii. Asliin Oromiyaa baha Itoophiyaa keessatti bara 1968 kan dhalatte yoo ta'u, jireenyi ijoollummaa ishee bareedina aadaa Oromootiin muuziqaasaa, seenaawwan hibboo mammaaksaa fi taateewwan hawaasa keessatti hojjetaman hunda kan guutaman turan. Garuu yeroon isaa yeroo uummanni Oromoo impaayera Itoophiyaa irraa rakkoo cimaan irra gahaa turedha. Akkamitti jireenyi ijoollummaa ishee jireenya ishee gara fuulduraatiif bu'uura boca. Ijoollummaa ishee keessatti rakkoo fi dadhabbii uummata ishee irra kan ka'e lafa, aadaa fi sagalee isaanii dhabamsiisuudhaan wal qabatee hidhannoo hidhachuu isaanii dhageessi ture. Maatii ishee irraa jabina, haala itti fufinsaa fi hoggansa addatee baratte. Dubartoonni gadi bahanii falmachuu isaanii hawaasichi jaallachuu baatus Asliin fedhii cimaa jijjiirraa fiduu uumuu barbaaddi ture. Seenaa gootota Oromoo lafa isaanii fi bilisummaaf falman fa'aa kaka'umsaa fi humna itti horaas turan. Asliin dhiibbaan ishee madda waraanaa irraa ol ka'e milkaa'ina jalqaba mormii mootummaa wajjin goote booda sochii gadi dhaabbataa mirga uummata Oromoo gargaaruu fi aadaa isaanii eeguu irratti bobbaate. Maarree namoota naannoo ishee keessatti beekamtii guddaa kan qabduu fi hedduu isaanis kan kakaaftu taate. Gosa Oromoo adda addaa gidduuttis marii gaggeessuu fi mormii qindeessuuf bu'uura uumuuf hojjechaa turte. Asliin waan akkas ulfaataa keessa darbitee kan yeroo sirriitti baay'ee hubatamin itti fakkaata. Aadaa fi eenyummaa Oromoo jabeessuuf jaalala uummata ishee fi tokkummaa isaa bifa ho'aan qabachuun ishee yeroo dhiyoo keessatti jijjiirama guddaa fiduu danda'eera. Isheen dhiibbaa cimaa fi fakkeenya taateetuma kan eenyummaa Oromoo itti jabaatuu fi aadaan bal'atuuf nama murteessaa turtedha. Karaa qabsoo ishee yaaddoo hedduu furuuf murannoo cimaa agarsiiste. Yeroo yeroon hawaasa Oromoo bifa cimaa fi tokko ta'e keessatti deebiste. Namootaafis kan kaka'umsa taatee fi fuulduratti jabeessuun taatee argamte. Gumaachi isheen sirna aadaa fi tokkummaa jabeessuu irratti bu'aa akka fiduuf uummanni ishee kan dursaa fi fakkeenya taasifatu fakkaata. Qabsoo isaanii jabinaan eeguu fi itti fufuuf nama waamamtu keessaa tokko isheedha. Akka mallattoo gootaatti Asliin namoonni baay'een mirga isaanii kabachiisuuf
eenyummaa isaaniif akka dhaabbatan kakaastedha. Seenaa ishis uummata Oromoo keessatti darbee dhaloota gara dhalootaatti dabarfame akka mallattoo abdii fi jajjabina taatee qabiyyeen ishiin cimsitu tokkummaa, jajjabinaa fi kabaja aadaa ta'ee har'a Oromoo biratti faana bu'aa kan qabdudha. Maarree kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa. Asliin jireenyaa fi aadaan ishii humnaa fi cimina uummata Oromoo agarsiisa. Hoggansa, barsiistuu fi loltuu ta'uun roorroo irratti mormii gochuu fi aadaa eeguu irratti onnee nama qabdu ta'uun murtee ishiin dubartoota cimsuuf goote haala mormii Oromoo keessatti jijjiirama guddaa kan fidedha. Har'a Asliin gootitti yeroos qofa osoo hin taane mallattoo boonsaa fi bilisummaa Oromoo itti fufee jiru taate. Dubbii ishee haqa barbaadu hundeessuu nama yaadachiisa. Dabalataanis gumaachi dubartootaa gara fuulduraa hawaasa isaanii ijaaruuf murteessaa akka ta'e nu hubachiisa. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa, seenaa gootittii Aslii Oromoo asuma irratti xumurra. Seenaa goota Oromoo kan biraa wajjin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jecha asumaan viidiyoo keenya like, share, subscribe gochuu keessan akka hin daganne horaa bulaa isiniin jenna.